jaalala nuuf qabduuf deemtee gaara fannoo dhiphattee nuuf laatte nuuf jireenya qannoo reebamtee madooftee jecharra baabaattee xoofoodhaa dhugdee waan siin mallee nyaattee jireenya naaf laachuuf lubbuu kee tokkitti aarsaa gootee laattee rarraati fannootti saatittiin na hiite hidhaa jaalala kee kan namni naan baanne ulfaataa baakoote gatii cubbuu keenyaa fannoo irratti murtee du'a keenya duutee jireenya nuuf murtee qulqullummaan qabnu cubbuun keenya dhibbaa kan nu keessa guute wal sabuudha jibbaa gorsa kee tuffannee daandii keerran jirru moofaa baarsa keenyaa raawwanneen ciccirru dubbiin kee guutuudha yeroo hundaa dhageenya tasatti jiraachuu dide garaan keenya cubbuu keessa linnee oliif gadi laaqna deebi'aa osoo jettuu ittuu fiignee dhaqna cubbuun karaa addaa seenee nu gabromsee sitti addaan nu baase iddoo gaarii sanaa gowwoomsaan seenaa fuudhee achi nu baase daandii keerraa bannee baay'ee fagoo turre cubbuun nu haguugee akkasin agarre ati garuu Yesuus koo cubbuu kee baay'ate argaa kootii turii nuun hin jenne takkaa lubbuu kee nuuf laattee yakka keenya hundumaaf nuuf buuteetta bakka jaalala koof jettee gindillaayyuu baatte maalin taane ati halaalaa na waamtee qooda koo salphattee narraa baaste gatii qooda koo foon uffattee fannifamtee xumurameera jettee naaf raawwattee kabaja olaanaa hundarra osoo qabduu fannootti rarraate aboo hunda godhu guutuu osoo qabduu gaafa sattuu taate yaa'ee guddaa keessa nuuf dhaabbattee qullaa dhagna kee guutummaatti caccabsanii dullaa hundumtuu arrabsee kan arraba qabu hammeenya isaaf qaban iyyanii lallabu uleedhaan rukutu arrabaan madeessu jecharra tuulanii seenaasaa hadheessu yaa mootii Yihuudaa yoo taate ilma Waaqaa maaf of hin oolchitu maaf of baafta maqaa guyyaa 3 gidduutti mana qulqullummaa jigsitee ijaarta meerree aboon kee maaf of hin oolchitu maaliif of ilaalta hundan caala jetta maaf si caale du'ii aboo yoo qabaatte fannoo irraa gabbu'ii nan danda'a jettee waan hundumaa gochuu maaliiftu dadhabde du'arraa of oolchuu ilma Waaqaa taatee du'uu keetii mannaa mee du'aa of oolchi nuti sitti amannaa jedhanii geessuun iyyanii caraanu eeboo fudhatanii cinaacha waraanu Yesuus garuu callisee ilaale wanta tokko hin jenne kaayyoo isaa waan tureef du'atti of kenne daguugee qulleessuuf nurraa gatii cubbuu yakka keenyaaf jedhee of wareege lubbuu hoolaa araaraa ta'ee cubbuu keenyaaf dhiige abbaatti nu araarsuuf keenya cubbuu dhiige hoolaa araaraa taatee nuyi dhiigaan firoomne qulqulluudha garuu waa'ee kootiif jedhee fannootti ol baafame lubbuu isaa tokkittii osoo mararfatin gaafas obbaafame warra siin mormanis waanta feete gochuu eeyyeen ni dandeessa garuu kanan goone dhiifteerra dabartee ati gara laafessa jaalalli kee adda baay'eema guddaadha madaallii hin qabu akkuma kaleessa har'as guutuudhuma bulee gad hin cabu gara laafummaa isaa hunduu osoo laalu fuudhanii geessanii Yesuusin awwaalu Elooyi Elooyi lama sabaktanii abbaa koo maaloo nan dhiisinii jedheetu dubbatee isaaniif hin galle itti geessanii gaafa afaan saaqatee dubbii afaanii baase golgaa mana qulqullummaa lamatti tarsaase lafatu socho'ee dinqiitu uumame qulqulloota ka'ee awwaalliin baname warri durga isan warri garee jibbaa kan awwaalicha eegan angaftoonni dhibbaa aangoo qabna jechuun warri dhaadatanii waan ta'ee dhaga'uun baay'ee sodaatanii hammeenya isaa duraa maaf dubbanne wajjoo dhugumanni mootii guddaa lama waaqayyoo humna isaa guddaadhaan garagalchee dhagaa jedhanii ofumaa isaaf ba'an ragaa naasuu guddaa dhufe wal guuree al taggaa amma moorsee dhufe sagaleen bakakkaa
warri eegduun sunis naasuudhaan rommanii akka waan du'anii lafattis nammanii. Garaa lafaa jala guyyaa 3 bulee dhagaa gara galche warra hinaafistuu afaan qabachiisee qaaniin isee galche. Namichi gaafasii dhagaa irra tule meerree akkam ta'e innoo as hin jiru al tokkoof sadhumaa dinqii guddaan ka'e. Yesus keera galatuma. Goota baay'ee goota nyaatee wanjeeftee